Muslimaa waggaa waliin taa'e bari haga atuu saboo Hacaaluun kun Muslima itti shakkitu geessaa jechuudha. Amantaa keessii kabajee, hoggaa Ortodoksii akkasi, hoggaa beektee Protestaantii bira dhaqe hoggaa, hoggaa Kaatolika bira dhaqe akkasi, hoggaa Ortodoksii jeetiin jira, hoggaa waaqeffannaa, hoggaa waaqeffataa bira dhaqees amantii sin loogu jechuudha. Bara Hacaaluu Hundeessaadhaa dhugaa Rabbi barbaadan ani yeroo garii eessa dhalatee isaa sanuu naan dhuftu jechuudha. Bar nama beektee warra Harargee jettanii ni jira, bar warra Arsii ka jettanii ni jira ka irraa mul'attu jechuudha. Warra Wallaggaa ka jettanii ni jira ka irraa mul'attu. Mee dhugaa Rabbii ija kee walitti qabadhu, takka Hacaaluu kanan laale bikkatti galchitu ni qabdaa jechuudha. Nama Muslimummaan irraa mul'attu jira, nama beektee Ortodoksummaan irraa mul'attu jira, amantaa inni qabu irraa mul'attu jira. Hacaaluu mee akkana ija guduunfadhu laali. Hacaaluu dhugatti beektee irraanii harkitanii jechuudha waan amantaa. Irraanii agartanii waan gandaa. Amazing jechuudha. Amantaan qabu jechuu miti. Iddoo qabaafi jechuudha. Hoggaa Oromoo bira dhufe ganda isaa dhiiseeti, amantaa isaa dhiisee, siyaasa isaa dhiisee, waa hunda dhiisee Oromoo teessee dhufaa jechuudha. So gaa ani akkasitti yaadadhaan jechuudha. Isas mirga qabdanii carraallee isaniif kennina. Yoo Rabbiin fedhe maayii irrattis gaa guyyaa 29ffaadhaa closingii ni qopheessina. I think warri ammaan durallee waa'ee Hacaaluu Hundeessaadhaa documentary qopheessuu turtan, fiilmii qopheessuu turtan, galatooma. Ammallee habaranoo maal qabdanii fi jennaan jechuudha. Namuu akka nam tokkottis akka maatittis T-shirtii isaa uffachuu, suuraa isaa mana keessa keessa kaayachuu, yeroo beektee sirboota isallee dhaggeeffannu, dhaamsa isallee jala deemannu, ammoo gaafiin guddoon Hacaaluu irraa iccitiin Hacaaluun, iccitiin Oromoon Hacaaluutti jaalatte maalidha? Yoo namuu wooma takka amaluma tokko Hacaaluu san qabaanne rakkoo teenya hedduu hiikkachuu dandeenyaadha. Hacee keenya ka siin boonnaadha. Amma boonyi ammaan dura, amma immoo siin boonna, hojii kee ittiin dhaadanna. Ittiin dhaadanna. Hojii kee ittiin dhaadanna. Ilmaan ayyaa, officially gaa Shabboo Miidiyaa gaafii qeeroo fi qarreen gaafattee irratti hundoofne baatii tana ji'a beeytee Haceedhaa jaalala keenya itti ibsinuufitti nu moggaasaa, Waxabajii 1rraa ilaa 31 jettanitti boordii gaafannee, boordiin uummanni Oromoodhaa sagalee irratti haa kennatu, uummanni Oromoodhaa mirkaneessinaan nuti akka miidiyeetti guyyuu waan tokko Hacaaluu irraa, guyyuu waan tokko Hacaaluu irraa isanii dhiyeessina. Isanillee kan itti fufa peejii keessan irratti profile godhadha. Namu waan adda addaa share godhadhu jechuun mee maaliin ittiin boonta? Positiveitti haa jijjiiru, boo'icha irraa dhiifnu. Boo'ichi isa nagaa dhookaa jechuudha. Haa nagaan boqotu. Inni hundi amantaa qabna akkam akka amantaa keenya hundattuu boo'ichi beektee boo'ichi daangaa bira dabre isumaa deebi'ee beektee boqonnaa dhooku isumaa miidhuu taati. Lammaffaa ammoo diina keenya ofi gammachiifna jechuudha. Hoggaa boo'inyu kana bar isaan ni koflanii jechuudha. Mee ittiin boonnee isaan haa boochifnu jechuudha. Ittiin boonnee warra Hacaaluu nyaate san haa boochifnu isaniin ja'a. Because gaafa nuti Hacaaluudhaan dhaadachuu jalqabne diinni lubbuu bikka kaa'uu dhabaa, beekadhaa. Irraa sanii deebi'a. Gaafa boonyee ammaa ni fadhatana. Gaafa ammoo nuti Hacaaluudhaan boonuu jalqabne, Hacaa seenaa isaa haaromsuudhaaf waadaa galle, wanni isaan sodaatan sani. Addunyaa tanarraa beektee namni tokkos kan lubbuun jiru jira jechuudha. At least gaafa biraa irraa haasofnaa jechuudha. Namni Oromoon jaalala akka malee itti arjoome tokko lubbuun jira malee, Rabbi umrii isaa dheeressu, ammoo haala Hacaaluu Hundeessaadhaati as hin jiru jechuudha. Kanaaf Hacee keenya ittiin haa boonnu. Haceen beektee nuclear keenya ni sossoosaa bara. Beekan wanni Oromoo haasaa takka Hacaaluudhaan jirtu jechuudha. Silaa siyaasa hacaaleessinee jechuudha. Haceessinee. Siyaasaan teenya doo hacoote hacee taatee jechuudha, qaata alaa gallee beekadhu. Silaa WBOn beektee hacee ta'uu danda'e. Kaafaa'oon, Abaawoon, beektee Abiyyi Ahmedis, Kabiraatis, Daawud Ibsaatis, Mararaa Guddinaatis, namnummaan Oromoo duraan deema jiru kun Namnummaa wayii beeka jiru, ka doktoraa, ka piroofeesaraa, namni waa baradhe jiru kun hundinuu silaa hacoomuu danda'anii qaaxa luuccoonee har takkatti baane jechuudha. Rabbiin waa kan hoogganaa akka Hacaaluu Hundeessaadha. Ka hundi irra walii galu. Anyway, anuu kara bira na harkisaa jirti jechuudha. Mirri hoggaa waa isaa dubbatte kara biraa si harkifti. Oduma didduuti kara biraa si harkifti. Ammoo haa dinnu, let's celebrate legacy isaa. Ijoollee isa booda dhalattee jira ta'e isan beeyne jechuudha. Amma shanaffaa isaa kana Oromoon bar nama akkanaa ka jaalattu qabdi, ijoollee teenya barsiifannu jechuudha. Maqallee haa moggaafannu. Hacee jechuun bar Haacaaluudha bara. Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa bar maqaa sadii qabe hiikaa qabu jechuudha. Maqaan isalleen, ka abbaa isallee, ka akaakoo isallee nama beetee maqaan sadeenuu tunuu, maqaa sadeenii tunuu beetee maqaa filatamaa sadiif biraa qabu jechuudha. Haacaaluu Hundeessaa Boonsaadha. Hayyee, ammallee sagalee kannachuu itti fufa. Sagalee kannachuu itti fufa. Warri beektee Haacaaluu Hundeessaa seenaa isaatiin taraa tana. Seenaa isaatiin haa boonnu, haa dhaadannu, haa beektee diina keenya qalbii cabsitu jettan takka takka naa hanna. Warri beektee taaziyaa haareetti haa teenyu jettan, haa boonyu jettan lama lama naa hanna. Officially tun launch taatee tanaa kanumaan hin gabaabsee bira kutaa. Boruu ammoo gaa bal'inaan guddisaa fooyyeessaa deemna. Keessaan sagalee teessanillee nu waraaba. WhatsApp irratti, Telegram irratti lakkoofsi keenya 614 02 606 248 nu godha. I think kitaabni illee odoo beektee barreeffamuu namni itti yaaddanii gaarii. Biography beektee Hacaaluu Hundeessaadha. Dhaloonni haareenii odoo waa baafattanii waan isaan itti yaadannuun hundinuu haa godhannu sanii jenna. Magaalaa teessanitti haa daandiilee gurguddaa tokko Hacaaluu Hundeessaa jedhan jechuudha. Karaa Kooneelii irraa ilaa Kaziiraa deemu sanillee haa beektee Kadiiroon odoo maqaa isaatiin waan tokko moggaasee bareeda jechuudha. Finfinnee irrattis odoo waan takka ta mul'attu moggaaftanii, manni barnoota illee odoo maqaa isaa fudhattanii illee legacy isaa haa jiraachifnu. Ammoo beektee yuunivarsiitii Amboodhaa odoon hin dinqifanne biran kutuu jechuudha. Yuunivarsiitii Amboodhaa oowwa san keessatti sa'aa beektee waa'ee Hacaaluu Hundeessaadhaa mootummaa dhukkaamsaa jirtu san keessatti irratti cichanii siidaa san beektee arrallee dhaabbataa jira. Sanis odoo beektee yuunivarsiitii Hacaaluu Hundeessaadhaa odoo, thank you, campus yuunivarsiitii Amboodhaa mooraa beektee Hacaaluu Hundeessaadhaatti moggaafatu saniin yaadanna. Shabboo miidiyaaleen amata dabre Hacaaluu Hundeessaadhaa Boolee International Airportii maqaa isaatiin moggaafannee turre. Gaabaranaas waan biraa waan itti daanu ni barbaanna. I think namuu gaa waan adda addaa ta himattan, ta dhaammattan qabaachuun ooltanii. Tam gaafiin so Shobos gaafii isa dhiyeessee jira. Sirbi sirraa kamtutu beektee yoo dhageeffatte miira keessa si galchaadha? Sirbi si boochisu kamidha? Sirbi beektee miira kee tuqu, amma hojiilee Hacaaluu Hundeessarraa ta yaadattu, ta hoggu sammuu keessaan banne maaliidha? Atiin gaafii hedduudha, boruun bal'inaa isanii dhiyeessa. So Shabboon innis mataa isaatiin akkatti yaadatu qabaadha. Shabboon nasiibaa qabaa, qaamaanuu wal arganii jiranii jechuudha. Gaafa Awustiraaliyaa dhufee Dooktar Ali Shabboo manatti dhufee jechuudha. Hacaaluun namnummaan inni dhufe namni inni kabajin hin jiru. Honestly, yoo gantuu taate malee. Hacaaluun waan gantuu taate malee warra ammoo Oromoo biraa galata qaban hundaa'u nama kabajuu ture. Gaafa beektee Dooktar Ali Shabboo bira dhufee yeroo kursii irra taa'uu didee jechuudha. Dooktar Ali Shabboo miillee isaa jala taa'u ture. Hagas takka si kabaja gurbaan kun. I think jaakeeta kanneef na fakkaata Hacaaluu Hundeessaadhaa Alishabboodhaaf. Akkasii akkasii miti. Jaakeeta wayii kanneef hin saaba. Siif kanne? Okay, shabboolleen jaakeeta badhaaseeni. So namuu yaadannoo ni qaba jechuudha. Namuu yaadannoo Hacaaluudhaa ni qaba. Gurbaan goota ammas. Tarii irraa fadhe keessa keessaahuu wanni Hacaaluun ittiin beektee sammuu tiyya keessaa hin banne geerara isaa kan gaafa beektee geerara san booda bare isaniitu Araat Kiilootti aanaan sani ati wallee Wayyaanee Maqaleetti galchite sanuma na fakkaatti. The last straw beektee kan duyda Wayyaaneedhaa cabse walleessanii jechuudha. Abbaa Duulaa hundinuu ijji gurguddoon tun keessaa lafa bu'uu geessee jechuudha. Akkana fi deebisuu turan ija isaanii Abiyyi Ahmadii fi Abiyyi Ahmad akka miskiina bitee godhachuu ture Lammaa Magarsaati. Namni beektee geerarri isaa galatooma warri takka takka hannitan geerarri isaa isa laafaadha jechuudha. Hedduu Oromoo gootomse duuba. Hedduu Oromoo gootomse akkasumaanuu wallee san booda ifaatti dhaamsanii waa hedduu dalagame. Warri isa lubbuu baasellee gaafa sanni jiranii beektee komaandara sanii fi waraana humna addaa Oromiyaadhaa galatooma jennaani. Waa hedduu jira taatee gaafa warra Abdii Illee sanis hawaasa keenya buqqee hammaarreessatti dhufee akkatti beektee maakii inni qabatee haasawsanii fi gaa wanni Hacaaluudhaa lakkaawamtee dhumtu isan akkamii yaadattaniiru. Hacaaluu Hundeessaadhaa akkamii yaadattanii, jaalala isaanii jaalala isaa qabdanuu akkamitti ibsattan? Gaa namuu irratti namuu shaakallii godhaa isin jenna. Kan biraa gaa kaa lubbuun jiru qabna ammaas Haala Mikaa'el Taaddasaallee gaa inninis gara amantaatiin beektee bilisa baasaa keenya jechuudha. Beektee namni 5 kiiloo namni cabsee namni 5 kiilootti galchuu taa'u Haayila Mikaa'elii jechuudha. 4 kiiloodhaa 4 kiiloo warri seenne jettee jettanii warri ni seenne jettee jettanii ammoo ni seenne jettus kan seenne jettus Oromoo Oromoodhaaf beektee bu'aa guddoo buusuudhaatu seenuu qofa otoo hin taane seentee Oromoodhaaf illee bu'aa guddoo buusuudha. Madaalliin jechuudha. 5 kiiloo cabsanii seenuu jiranii marsee jira beektee Haayila Mikaa'el. Gurbaa kana nurraa hidhaa itti jedhan 5 kiiloo beektee warri sinodoosiidha. መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Hello አብቹ። አዎ አቡነ ገብርኤል አቡነ ማሬ ነኝ። ይህንን ልጅ አደራህን ተሰብስበን እንግዲህ ተወያይተን አንድ ነገር እንድወስን ከፈለግ ይህን ልጅ እንዳው በጊዮርጊስ ይዣለሁ፣ በመድኃኒዓለም ይዣለሁ። ይህንን ልጅ የሆነ ቦታ አስቀምጥልን። አዎ ይህንን እንግዲህ ጉባኤያችን እስክንጨርስ ድረስ ይሄ ልጅ አደገኛ ነው። እንግዲህ እዚህ የምንወያየውን ህዝቡ ጋር ያወጣና እኛና እናንተንም እኛና ህዝቡንም ስለሚያጋጭብን እባክህን እባክህን ይህን ልጅ እስቲ የሆነ ቦታ ሰውረው። Akkasitti haa beektee abbichuus ግድ የለም አባቴ በቃ ተወያዩ እናንተ እሱን እኔ ጎረጎራ ወይም ደግሞ እንጦጦ ወይም ደግሞ ምንድን ነው ወንጪ ፓርክ ወስዷል። ኧረ ግድ የለም የፈለከ ቦታ ውሰደው፣ በቃ እስክንጨርስ ድረስ ያዝልን ይሄን ልጅ በፈጣሪ በኢትዮጵያ አምላክ ይዣለሁ ልጄ። Akkasitti haa firraa beektee Haayile Mikaa'el haga teessuma san fixatanii mootummaan beektee kanarraa meessite teessumti dhumtee gaa egaa Abuna Sawaariyoos baalli suuqate booda ammoo kaa obboleessi keenya qaalillee nu ba'ee jira Haayile Mikaa'el Taaddasaadhaati baga Waaqayyo si baase jennaani abdii guddaa sirraa qabna itti fufi si cinaa jirra jennaan. Qabsoo beektee mana Waaqaa qulqulleessuu san of tuultota achi keessaa munaafiqoota achi keessaa yaasuudha san itti fufii si wajjin jirraa. Qabsoon ta'e qabsoo Ortodoksiidhaati miti. Qabsoon ta'e beektee qabsoo Oromummaadhaati. Oromoo taanee Ortodoksii ta'uu ni dandeenya. Oromoo taanee Musliima ta'uu ni dandeenya. Oromoo taanee Protestaantii ta'uu dandeenya, Oromoo taanee beektee Kaatolikaas ta'uu dandeenya. Warri waaqeffataa silaa waan irraa himnuu hin qabnu jechuudha. Isaan nama waan lamaan wajji qabatee deemaa jiru. Oromummaa fi amantallee jechuudha. So namu amantaa teenyaan haa boonnu, irratti haa lolluu jechuudha. I think karaa musliimaa kana ammoo xiqqisho hanqina numaan harkanaaf fakkaata. Maaliif hoggaa jenne, masjiida amma gubatee faan arkee jechuudha. Ustaazonni keenya onni akka Taaddasaa, onni akka beektee Haayila Mikaa'el kan inni qabdanii gaafii teenya jechuudha. Ebar gaafuma jechuudha. Yoo dogoggorlee inni sirreessitanii ija teessan irraa naa oofalchu. I think ustaazonni keenya fi sheekotiin teenya goota hajjiidhaati jechuudha. Umraas dhaqaniiti hajjiis dhaqanii jechuudha. Rabbi laaffiseef. Ilmaa goblaa qaban jeetiin shakkaa jechuudha. Waan tikeeta muratanii dhaqa'uu natti hin fakkaatu. Beektee akka sheekotiin suufiidhaa jettu sani beektee bararanii dhaqan na fakkaate, hagas takka rabbi laaffiseef jechuudha. Umraas beektee gariin baatichi guutuu soomaneeti biyya galee ammas 500,000, 600,000 baasee dhaqaa jechuudha hajjiis. Tunillee nu agarra garuu hayyee kanaas beektee wanni jennuun kaamee diin keessaniifillee akka Haayila Mikaa'elitti hidhamuu sanillee baradhaa jennaan jechuudha. Akka Haayila Mikaa'elitti islaamummaadhaaf hidhamuu, hoggaa masjidni gubatee beektee lolu, warra Iluu Baaboraatiin masjida gubate san gaa bulukeeta buuftanii masjida mukaa san beektee kan irra bareedaa ijaaruu keessaniif galatooma. Waan takka isanii ibsina. Biitii tun, biitii Toobiyaa baanan tuni waa lamarra ijaaramte. Wanni tu isan jalan galin waa lamarra ijaaramte. Oromofoobiyaa fi Islaamofoobiyaa irra ijaaramte. Biitummaan Toobiyaa baanan tun. Lolli isillee lamaanuu kanaa beekadha. Wanni biraa tabeetee jarri afurti ta'an san siyaasa. Ammoo lolummaan Itoophiyaa keessa deemu jiru kan maaliiti hoggaanne, lolo waan lama cabsuudhaati. Lolo beektee Oromoo fi Islaamummaa cabsuudhaati. Kana dhibbaraa dhibbatti isan ibsuu dandeenya. Irraa isanii deebi'a. Lolli Itoophiyaa keessa jiru lolo Oromummaa keenya nu haquudhaati, Islaamummaa teenyaas haquudhaati. Kana ala dhukkubni biraan jiru. So yeroo masgiida ijaarratte eeguu hin dandeenya, kaasirraa guban ka kaasirraa guban. Namtichaatu gaala fidate salaatuuf deema. Gaala gadhiisee masjida deema. Rasuulli boo hidhii jeen, eenyu dhiifte gaala kee kana jennaan, rabbi irratti dhiise jeen. Hidhii rabbi irra dhiifadhu jeen. Jarana masjida ijaarrattan mee loojika laalaa jechuun mana barnootaadhaatu as jira. Mana barnootaa as jiru san achi keessattuu salaatuu dhokkan ijoollee. Mana barnootaa keessatti eega salaatuu dhokkan. Manu barnootaa san duratti ammoo dachii nama dhuunfarraa fudhatteeti masjida mukaa ijoolleen ijaarrattee keessatti salaatti. Mee aqlii teetitti maal maaliif si dhiisanii jechuu jechitti. Eega mana barnootaa san keessattuu salaata si dhokke, masjida isa san duraa sanitti yoo salaata si dhiisa, jibbaan isaa san mooruma mana barnootaa san keessatti hafte jechuu islaamofoobiyaan. Boo mataa fi manceen Itoophiyaan islaamofoobiyaan sin jee Asmaraa itti daa islaamofoobiyaadha. Oromofoobiyaadha. Walii gallaayyuu kanaafuu dogoggorri tureewu durumaanuu eeguu dhabuu keessanii jechuudha. Gurra lamaan qabattanii akka gawwaa iyyitanii. Adeerumarraa boochaa jechuudha. Ammas jaaruu jirtaa, eeguu hin dandeenye, haa guban ka. Beekuu qabda adeeroo. Biiti tun biyya jibbaa muslimaatiif islaamummaadhaati hundoofte. Kanaafuu diin keetiifachuun teeti.